Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Kun sagantaa addaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa sanbata xiqqaa eebila bultii 10 bara 2021ti. Babaarottoolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo attam jirtu. Kan isan yoo yifate anatiikii dhugaasaati. Muummeffannaan kurfii keenya ammaan kana eegaluuf taanu ammoo dhimma manatti ugguramuu ayyiduree jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Daawud Ibsaa Ayyaanaa fi eegdotni ayyiduree akkasumas eegdotni waajjira muummee adda bilisummaa Oromoo ABO Finfinnee Guulallee hidhamuu akkasumas qabxiilee akka kan dhimma yeroo Oromoo fi Oromiyaa ilaallatu kaasuun marii bal'aa qondaala jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Waaqoo Noolee waliin tolfanne dabalatee haala amtuu hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa konyaa walloo mudataa jiran irratti yaada arganne akkasumas dhimma gargaarsa hawaasa Oromoo walloof barbaachisuu fi gargaarsa muraasa namoonni agoon taasisan irratti illeen yaada Oromticha kaaba Oromiyaa konyaa walloo irraa argannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nu faana aatoof irra deebi'ee isan hawwataa. Ammas dudumaan marii bal'aa qondaala jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Waaqoo Noolee waliin tolfanneen sagantaa keenya aanfanne kan afetti waliin tarkaanfanne. Innis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadha. Qondaala adda bilisummaa Oromoo ABO'dha obbo Waaqoo Noolee kanaan duras yeroo lamaan tokko raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf keessummaa taatee dhimma jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo ABO akkasumas dhimma Oromoof Oromiyaa irratti yaada kennu qooddee turte. Arras nu argamuu keef guddoon si galatoonfadha maqaa dhaggeeffattoota keenyaan. Tibba kana kadhagaamu ayyidureen adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Daawud Ibsaadha mana isaanii keessatti ugguramanii jiru jedhama. Akkuma waliin quba qabnu qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo miseensonni gameeyyiin keessumaa qondaaltonni gameeyyiin akkuma jirutti hidhamanii jiru. Namootuma agootu jira. Ammoo maal godhan jedhaniiti ayyiduree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaadha kan ugguran dubbiin kun dhugaadhaame kanarraati dubbii keenya aanfannaa. Asinillee warri raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa noofeeroo keessanii ulfaadha isin jenna. Dhugaadha inni ammatti jette dhugaadha. Haa ta'uunis akka uggurri sun nurratti raawwateenii gadi baanee dubbachuu hin dandeenye sababni isaas dhiibbaa fi dhiittaan murna kanaan yeroodhaa yerootti nurratti taasifamaa jiru. Dhiibbaa fi dhiittaa uummata Oromoo bal'aa lammiilee Oromiyaa ganamaa galgala ajjeesan hidhan qeef qabeenya isaanii guban caalee waan argamaniif inuma meeshootuma laalla waan dhufu jennee callisne haa ta'u ammoo wantichi yaalaan malaalleen waan isaa waan nu galii dhabeef jecha alaas uummanni keenya odeessu tokko dhagaa waan murachiisuuf yaada kennuuf dirqamne ugguramuu isaanii dura maaltu ture. Gaafa bitootessa 31/2021 waajjira muummee Guulallee adda bilisummaa Oromootti wardiyaa kan turan jaal Odaa Jabeessaa fi jaal Gurmeessaa Tulluu kanneen jedhaman tika mootummaatiin ukkaanfamanii burraayyuu qajeelcha geeffamanii san booda burraayyuu aanaa tokkoffaa kan jedhamanitti geeffamanii hidhamaniiru. Bariisaa isaa ammoo gaafa ebla 2021 eegdonni hayyiduree kan kanaan dura mootummaan ramadee hayyiduree bira jiran
odeessa tokko argatanii jiru karaa hooggansa isaa. Odeessi isaan argatanii mooraa Hayyu Duree Adda Bilisummaa Oromoo keessaa isaan dabalatee namni tokko gara alaa akka hin baanee fi alaallee namni biraas akka itti waliin seennedha. Isa kana battalatti isaan nutti himne ittuma fufa isaa kan ta'e ammoo gaafa eebla nama 2021 isa sadaffaatiin kun ammoo wardiyaa waajjira muummee gullallee kan ta'e beekaa qabaa yookaan Kabiir Imruraagaa kan jennu dirqamaaf as mooraa Hayyu Duree dhufee ture. Sa'aatii laaqanaa 12 PM yookaan 6 PM'tti Hayyu Dureedhaaf kaardii mobaayilaa bituudhaaf gara balbalaatti gadi bayani. Salvaakeer yookaan Yuunes Alii Joonaa wardiyaa Hayyu Dureetii fi wardiyaan waajjira gullalleetii dhufee Kabiir Imruraagaa sun jechuudha. Jaallan kana turanii jennaan maaf turan jenne yeroo bilbilatti bilbilli ni yaama hin kaasanii maal ta'an jenne osoo waliin mari'anne ijoolleen eegan ammoo akka gaafa eebla tokkoo san mooraa keessa nam tokko akka gadi hin baanne fi akka waliin seenne itti himannoo himanii turanii. Egaa akkas ta'ee ijoolleen kun ni hidhaman yookiin ni kaafaman jechuudha. Jenneeti buufata poolisii naannoo keenya jiru Nifaas Silkimaa Katamaa kan jedhamutu jira. Isatti erginee achi dhaqanii ilaalanii jiraachuu isaanii mirkaneeffatanii deebi'anii yeroo kanatti namni tokkoyyuu itti dhiyaatee gaafachuu hin danda'u waan jedhameef ijoolleen kanatti dhiyaatanii sababa hidhamaniif gaafachuun hin danda'amne. Barii isaa ammas gaafa eebla 3 achi bakka itti hidhamanii fuudhanii mana murtii as Jarman Addabaabaayii jedhamuun beekamutti kan argamu mana murtii federaalaa kan Nifaas Silkimaa Katamaa jedhamutti argamutti geessanii hidhata shanii waliin qabda waan jedhamuun himanni itti banamee isa saniif ammoo beellama isaa abbaan murtii itti qulqulleeffadhaatii fidaa jedhee abbaa alangaatiin torbaan isaatti beellamanii torbaan isaa sun har'a ture jechuudha. Haadhallee dhiyeessinee torbaanitti darbe torbaan namatti itti qabanii jechuudha. Ammas gaafa eebla 16/2021tti mana murtiitti deebi'u jechuudha. Sanboota ijoollee dhaqanii yoo gaafatu sababa maaliif akka hidhaman yoo gaafatanii akka tikiin ukkaamsee poolisii federaalaa gargaarfachuudhaan buufata poolisii sanitti isaan geessedha kan isaan dubbatanii. Ijoolleen eegan kana maaliif akka Hayyu Duree fi miseensi mooraa Hayyu Duree keessa jiraatan uggurama yeroo gaafannutti sababni nuuf himan tokko illee hin jiru. Kanuma jedhanii namni alaa akka waliin seenneef mooraa keessaa akka gadi hin baane. Kanaaf sababa hin beekamne ugguramtan waan jenna kan isaan nu kaa'anii. Kanaan duras akkuma isinillee yeroo gabaasaa turtan ji'a adoolessaa darbe keessa Hayyu Dureen mooratti ugguramanii turanii. Uggura yeroo saniitiin qaamni dhimmi ilaalu ofiishaalii xalayaa seeraa barreessee nutti fidee nageenyummaa keessaniif jecha bayuu fi galuun hin danda'amu. Alaa ol seenuu hin danda'amu. Waan jedhamu nutti himanii erga uggurri sun ka'ame ammoo dirqama keenya xumurannee irraa amma bahuu ni dandeessan jedhanii nu biraa deemanii jechuudha. Inni kun saniin adda. Isaan kan taasisee hooggansa nageenyaa naannoo kanatu jira karaa isaa nu qaqqabee jechuudha. Tarii wanni kun waanuma akkasiiti ammallee nageenya keenyaaf ta'a kan jedhuun hooggansa naannoo kanatti argamu hooggansa nageenyaa yaamuuf yeroo yaallutti dhufuu hin dandeenye sababa dhufuu dadhabee fi wanti ifa ta'e hin beeknu akkanumatti siin jira jechuufi. Amma mooraa kana keessa namni gabbaa akkuma duratti hin jiru kan alaa osoo hin jiru wanni jiru tokkochi maali konkolaataa nyaata nuufi asbeeza alaa nuufittee dhuftu qofa. Sanguun gargaarsa ijoollee nu eegan keessaa ijoollee kanaan dura mootummaan dura mala jechuu kooti. Isaan keessaa namni tokko konkolaataa faadhamee hojjettu wajjin ba'anii suuqa dhaqanii waa bitanii deemuu jechuudha. Kanarraa qaqqafee nus gara alaatti gadi hin baanu alaallee qaamni tokko dhufee akka duriitti Hayyu Duree faana mari'atee dhimma qabsoo irratti mareen guyyaa guyyaatti taasifamu hin jiru jechuudha. Silayyuu kan waajjira muummee gullallee akkuma isinuu gabaasaa turtan yerootti humna waraanaatiin eeggamaa ture. Keessaa naannoo ari'anii jechuudha. Kanaaf jecha hojiin qabsoo manumatti hojjetamaa jechuudha. Kanaaf isuma namni dhufee qajeelfama garaagaraa bitiree irraa fudhatanii fi dhimma qabsoo irra darbee namoonni dhufanii dubbisanii kunuun jiru amma ukkaanfamneetuma mooraa keessa jirra jechuudha. Egaati dhimmi waardiyoota yookaan eegdota waajjira muummicha kan guulalleedha akkasumas ammoo kan Hayyu Dureedha kan inni eegalee bitootessuma bultii 31 kaaseeti. Bitootessa bultii 31 eebila 1 gara 2 kan ammoo wanti akkuma Oromootti waliin quba qabnu duula duguuggaa sanyii Amaa Oromoota lixa Oromiyaa fi konyaalee lixa Shaggar akkasumas immoo gara Salaalee kana irratti geggeessuudhaaf
humnoonni naannoo Amaaraadhaa, milishoota naannoo Amaaraa jedhamanii, liyyuu aayilii naannoo Amaaraa akkasumas raayyaa ittisa biyyaa baananii fi humnoota akka mootummaan Eertiraallee humni isaa keessa jira sadarkaa jedhamutti gara lixa Oromiyaatti meeshaaleen waraanaa ammayyaadhaa hedduun waraanni konkolaataa hedduudhaan yeroo fe'amutu mul'ata. Lollis immoo beekamaa Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. Guyyaadhuma kaleessa kanaa godina Wallagga Baahona Eebantuu Aroolimmoo Giddaa Ayyaanaaf iddoo akkasiitti Oromoonni ajjeefamanii gatamaa jiru. Qotee bulaatu ajjeefamee uffanni waraanaatti uwwifamee shan ajjeefne jedhamaadha. Viidiyoo kaafataadha jiru naan jedha namni tokko. Egaa yeroo ulfakkataatti immoo duree irrattis eegdota isaanii irrattis qondaaltota adda bilisummaa Oromoo ABO'dhaa hedduun hidhamanii jiru. Aga aftanii jirtan iyyuu ugguruun kun yeroo ulfakkataatti ta'ee tarii waanuma hawaasa Oromoo irratti raawwataa jiran eegdotas isinirraati kaasanii badheetti isin hambisanii qaama kan biraa fakkeessanii aggaammi biraaf waan deemuuf jedhan isinitti fakkaatee yaaddoon akkasii jira laame kanarratti yaada kennu qoodeetuu qabxii biraatti hin dabarre. Ayyee waan bal'aa kaaste inni kun dhugaadha. Osoo gara isaatti siin darbin ture maal ture biyya Itoophiyaa jedhanii yaamaa turan. Itoophiyaan amma hin jirtu isheen kuftee jirti isaan tajjiige. Lolatu deemaa ture, lolatu deemaa jira. Lolichi gara xumuraatti waan deemaa jiru fakkaata amma. Lolli kun lola akkamiiti? Lola Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti deemamaa tureetu sadarkaa kana ga'ee jechuudha. Keessaayyuu Oromiyaa keessatti jechaadha. Itoophiyaan nuti baanu kan leellistoonni sirna dimokiraasii baanan, kan jaarmiyaan adda bilisummaa Oromoo baanu, kan KFO'n baanu, walumaa galatti kan falmattoonni mirga dhala namaa sirna Itoophiyaa jedhamu kana keessa turan baanan Itoophiyaa sabaaf sablammoota hammattu ishee namni hundinuu keessattuu fargoo qabudha. Isheen ammoo sirna dimokiraasiitiin loltu, isheen ilmaan Oromoos haa ta'uu lammiilee Oromiyaa hunda nyaataa jirtu Itoophiyaa unitary system sirna mootummaa tokkummaa san gadi deebisanii lafarratti ijaaruuf taatu. Ishee sirna nugusaa san ishee afaan tokko, aadaa tokko, amantii tokko, duudhaa tokko, saba tokko ishee olaantummaa nugusaa leelliftu san jechuudha. Gara keenyatti yoo si deebi'u Oromiyaa keessatti sabboontota irratti warra dinni didaadhaan murna gabroomsaa foo dhaabbatee Oromiyaa amma har'a jirtu kaartaan ishee ifatti mul'ate kana dhiigaa fi lafee isaanii akaakayyoota isaanii ilmaan isaaniitiin ijaaranii as geessan kana dabarsinee diinaa fillaan Oromiyaa dhiiga ilmaan isheetiin eeggamti yoo jaalan akka nu feenetti nuuta ayyoota sabaaf sablammoota hammannee waliin ni jiraanna Itoophiyaa kan ni ijaaran. hin ta'u yoo ta'e we need independent Oromiyaa walaboomta keessatti walabummaa keenya kabajannee mirga abbaa biyyummaa keenya kabajannee daangaa keenya sararanneetiin jiraachuu dandeenyu daaranna jedhan sabboontota akkasii irratti dhiibbaa taasisaa. Kan biraa jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo fi lammiilee Oromiyaatiif qabsaayan kan akka KFO fi ABO irratti xiyyeeffatanii jechuudha. Addatti ABO'n biyya kana keessatti kaansarii Itoophiyaati. Addi bilisummaa Oromoo mirga sabaa fi sablammootaatiif qabsaaya, mirga lammiilee isaatiif qabsaaya. Gaafa aangoo politikaa dhuunfadhe wabii nageenyaa Oromoo qofa osoo hin taane, lammiilee Oromiyaa qofa osoo hin taane, sabaa fi sablammoota Itoophiyaa baaramtu kana keessa jiranii qofa osoo hin taane, akkuma Afrikaattuu nagaa waaraa buufnee tasgabbii sabatiinsa qabu buufnee zoonii baha Afrikaa kana qabbaneessuu ni danda'a jedhamee waan itti amanamuuf isa kanaaf gaafa dhaabne kun olaantummaa siyaasaa akkasii gonfatee jedhe ni kufnaa, ni bannaa, ni harcaana. Itoophiyaan nuti barbaannu sun hin jiraattu waan jedhaniif shakkii kanarraa sodaa fi birtaa qaban kanarraa adda bilisummaa Oromoo irratti xiyyeeffatanii jechuudha. Kanaaf isa kana afoo ammallee ummatichatu harkaa qaba. Nuti sodaa tokko iyyuu hin qabnu. Gaafa qabsootti gallee qabsoon akka wareegama qaamaa qalbii gaafattu ni beekna. Akka lubbuu takkatti jijjiirraa hin qabnetti kennitee akeeka barbaadamu san geettu. Yoo atis geessuu baatte dhaloota dhaalchiftee dhaloonni akkasirraa fuudhu ni beekna. Qabsoo kan akkasitti amanneetti seennee jechuudha. Ammatti akka adda bilisummaa Oromootti waajjiroota adda bilisummaa Oromoo bakkaa bakkatti cufanii miseensota isaa, deeggarsoota isaa, hoogganoota isaa taree darbee haga sadarkaa hooggansa mataa hayyuduree dhaabaa ugguruu kanatti ce'uun kuni tarii akka isaan jiranitti qabsicha kana kolaasuu, ummaticha doorsisanii abdii kutachiisu, hamilee cabsuu, mutammoonni doorsisanii qabsoo irraa nu dhaabu akkasitti yaaduu mala. Garuu akkasii miti. Qabsoon adda bilisummaa Oromoo geggeessaa turee fi geggeessaa jiru qabsoo
mooraa adda bilisummaa Oromoo qofa keessatti daangeffamee hafe osoo hin taane qabsoo uummata bal'aadhaan fudhatamee lammiilee Oromiyaatiin fudhatamee itti deemamaa jiru. Qabsoo geggeeffamaa turete qabsoo bilisummaati. Qabsoo walabummaati. Qabsoo mirga abbaa biyyummaati. Isa kanaaf jecha uummanni bal'aan ilmaan isaa qaqqaalii qaroo ijaatti dhabee jira. Isa kana wareegama guddaatti kaffalee jira. Wareegama kaffaleen ammoo qabsoo kana sadarkaa kanaan gaatee jira jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo dizaayinar yookiin akka karoora baasu tooftaaf tarsiimoo akeekuuf akka hooggansaatti qabsoo kana dura bu'ee qabsicha akeekuurraa kanas qabsoon kan taasifamaa jiru 98% uummataanii jechuudha. Isa kanaaf nuti shakkii fi sodaa tokko illee hin qabnu jechuudha. Waalti dhayyoo isaanii godhanni durayyuutti amanneetti seenne yoo barbaachisaa ta'e qabsicha kanarraa jilbeeffachiisuuf hooggana isaayyuu ni fixa yoo ta'e yoo miidhame kan biraatti itti darabaa jechuudha. Isa kanarraa shakkii hin qabnu. Kan biraa waan shaniinatti kaaste maqaa shanii jedhuun namoota bakkaa bakka ajjeesaa jiranidha. This is a dead politics. Kun amma siyaasa dadhabaa siyaasa du'aa isaan dhimma itti ba'anidha. Shanee waan jedhamu kana hin beeku. Akka dhaabaatittis jaarmiyaan adda bilisummaa Oromoo shanee waan jedhamu kana hin beeku. Adda bilisummaa Oromoo keessatti ariifanii moggaasuu yoo barbaadan ta'e shanee wanni jedhamu koree jiraawwachiiftuu adda bilisummaa Oromooti. Shanee jedhee jaarmiyaan of waamu hin jiru. Gama waraanaatti yoo geessine waraanni bilisummaa Oromoo waraana of danda'e kan maqaa of danda'e qabu waraana bilisummaa Oromooti. Shanee jedhee waraanni of waamu hin jiru jechuudha. Isa kana tangible evidence yoo qabaatan waraana bilisummaa Oromootti kana godhe yookiin adda bilisummaa Oromootti kana godhe yookaan jaarmiyaa Mr. A, Mr. B, Mrs. X kana godhe jedhanii adda baasanii qulqulleessuu qabu ture jechuudha. Kuni walumaa galatti maali? Lolli kuni lola sabboonummaa Oromummaa irratti xiyyeeffate. Lola sabboontota irratti xiyyeeffate isaan dhabamsiisanii biyya kana akkuma sirnoota kanaan duraasanitti murni amma Itoophiyaa jedhamu kana diigee sirna Itoophiyaa jedhamu kan EPRDF illee diigee gara murnaatti sagantaa siyaasaa nama tokko betteleen paartii badhaadhina maalii jedhamu bilchina jedhamu kana uumee uummata duguugaa jiru kanatu kana taasisaa jira jechuudha. Kanaaf murnummaa kanarraa gara sirnaatti of guddisee mootummaa of taasisuudhaaf jecha abiyyuu karoora waggaa 10 kaasanitti deemuuf jecha sabboontota dhabamsiisuu barbaadu jechuudha. Isa kanaaf har'as ta'ee borus uummanni keenya kana beekee murna afaan qawweetiif waraana biyyaa fi qabeenya biyyaa dhuunfatee uummata keenya duguugaa jiru kana dinni didaadhaan afoo dhaabbatee falmachuu danda'uu qabaa jenna. Ayyee ulfaadhu waan baay'ee kaafte. Egaatii qondaalota adda bilisummaa Oromoos haa ta'uu mataadhuma dhaabichaa ayyi durees haa ta'uu yoo waan barbaadan godhaniyyuu qabsicha amma hawaasni dhuunfateera adda bilisummaa Oromoo jiraataadha borillee hin jiraata waan qabsaa'uufillee galma gaadha eeyyee dhugaadha jalqaba kan itti kaaftee turte tokkommoo jira qabxiin barbaachisaan tokko warra didee warra haqa beeku warra kaayyoo sabaaf dhaabbate warra uummata barsiisuuf dammaqsuu danda'u fixaa jiru jette inni kun baay'ee dhugaadha. Kaayyoon isaanii inni guddaanis immoo isa kana tolchuudha. Koloneel Abiy yeroo garaa garaatti dubbataa ture warri naannoo Amaaraa yookaan leelliftonni sirna nafxanyaas immoo waan kana jabeessaniituma ifaafatti dubbataa jiran. Fakkeenyaaf guyyaa lamaan kana kibba Oromiyaa godina Gujii ba'aa magaalaa Nageellee Booranaa keessatti abbaa seeraa ittaanaa taa'ee Callanqaa jedhamu nama siyaasa kamuu hin hordofne sabboonaa ta'uusaa fi qalbii qabaatuusaaf hawaasa Oromoof amanamaa ta'uusaaf qofa konkolaataan ari'anii ajjeesan. Magaalaa Finfinnee keessatti sabboontonni Oromoodhaa waajjira mootummaa garaagaraa keessa hojjetan xiqqoo dhukkubanii mana yaalaa yoo seenan ni seenu malee ba'aan jiran COVID-19 sababeeffatanii ajjeesaa jiru. Yuunivarsiitii Wallaggaa kan magaalaa Naqamtee keessatti argamutti kan barsiisu Dr. Geetaachoo Bashargoo kan jedhamu dhibee xiqqoodhaan qabamanii hospitaala seenaniitu ajjeefaman. Kamaal Useen kan jedhamu waajjiruma mootummaadhaa kan Saarbeet moo Maarree jedhan sana kan hojjetu bifuma wal fakkaatuun ajjeesanii hospitaala Leenca gurraacha takkaatu Quranbassaa baanan sana keessatti Oromoonni danuutu obbaafamaadha ture arrallee obbaafamaa jira. Kutaa Oromiyaa garaagaraa keessatti Oromoota qaroo ta'an fixaa jiru. Oromoonni gaasa kanas ilaalanii duguuggaa sanyii kaaba Oromiyaa wallootti ta'aa jiru. Kara lixa Oromiyaa godina Matakkal keessatti ta'aa jiru. Akka waliigalaatti ammoo leelliftoonni sirna nafxanyaadhaa dhaadannoo isaaniif gochaa isaan Oromoo irratti raawwataa jiran kan ilaalanii kana booda Impaayera Itoophiyaa keessaa jiraatuun Oromoodhaaf akka waan boolhamaa yookaan Siyool keessa jiraatuuti. Kanaaf kan nu baasu biyya keenya Oromiyaa walaboonfatuuf qabsaa'uudha yoo barbaachise erga san milkeeffannee booda saboota warra akka Oromoodhaa miidhamaa turan waliin jiraachuu dandeenyu. Dhiigas walitti qabnu waliin wal dubbanne gama sanatti tarkaanfatuudhatu nuuf falaa jedhu.
Ati attamitti qooddatta yaada kana akka qondaala adda bilisummaa Oromoo ABO tokkootti Jaalwaaqoo? Biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti gaafa Oromoo cabsuu eegalanii lola garaagaraa irratti baranii lola waraanaa qofaa miti saayikooloojikaal waar, baayoloojikaal waar kana irratti banaa turanii jechuudha. Qalxiin ammatti kaaftee namni dhibee xiqqoodhaan dhukkubsateen mana yaalaa keessa seenaa achitti hafu kun isa kanaa jecha. Isa kana fakkeenya fudhachuu dandeenya. Miliikii yeroo lola banaa ture uummata Oromoo kibba lixa Oromiyaa Jimmaa Iluu garasitti yeroo banetti maal godhaa ture? Dhibee facaasaa ture. Dhibee uummata keessa facaasaa ture. Akkuma yeroo san jiranitti uummata kun miliyoona 10 gara miliyoona 5tti gad deebisee jechuudha. Fakkeenyuma san qabatanii summiidhaan nama ajjeesu. Lola garaagaraa bananii uummata keenya dararuu jechuudha. Inni kun mo'atamuudha. Humni isaan qaban kallattii qaban hundatti waan qaban cufatti dhimma bayanii saayikooloojikaalii dadhabsiisuu, dinagdee isaa saamanii dadhabsiisuu, waan jiru hundaatti dhimma bayanii dadhabsiisuun kun dhaalamee dhufee jechuudha. Dhaalmaadhaan waan argatan appilaayi godhaa turanii ammallee appilaayi gochuutti jiru jechuudha. Kuni kebeebsaadha. Amma Oromiyaa keessatti keessayyuu amma dhiyeenya kana maaltu ta'e? Maqaa Amaaraaf qabsoofna jedhuun paartiileen siyaasaa 5 tokko ibsa waloo tokko baasanii jiran. Uummata Amaaraa sabummaa isaatiin irratti xiyyeeffatanii ajjeesuun haa dhaabbatu waan jedhuun ibsa baasan. Nuti maalitti amanna Oromiyaa keessa kan jiru lammiilee Oromiyaati malee sabni Amaaraa kophaa isaa qabsaa'aniif hin jiru jechuudha. Sabni Amaaraa kophaa isaa qabsaa'aniif ni jiraata yoo ta'e iddoo sabni Amaaraa kophaa isaa qabsaa'aniif dhaqanii barbaadachuu qabu. Sabni Amaaraa Oromiyaa keessa jiru akka Oromoon jedhutti akka Oromiyaan jettutti jiraachuu danda'uu qaba. Yoo gabroomni nufaana gabroomu yoo bilisoomni nufaana bilisoomaa jechuudha. Kan isaan jedhanii tuttuqanii madaa kanaan dura ture irratti sooqidda nu firfirsaa jiru. Seenaan aanolee fi calanqoo seenaa sobaa. Warra seenaa sobaa san dhaloota amma jiru kana qabsiisaa dhufetu duguugga sanyii uummata Amaaraa irratti geggeessaa jira jechuun lixa Oromiyaa Wallaggaa irratti namni keenya du'e jechuun harcaatonni sirna leellistoota duraanii sun lola akkasiisan oofuu jechuudha. Isa kana uummanni keenya beekuu danda'uu qaba. Oromoon dhugaadha, baadhataadha, hammataadha, danda'ataadha. Waa hunda baadhatee osoo beekuu gammaree nyaate jetti sareen akka jiran san waa hunda baadhatee saba kana baadhatee irraan ga'e jechuudha. Saba kana irratti tarkaanfii ni fudhata yoo ta'e dhugaa dubbachuuf tapha halkan tokkoon caala. Garuu Oromoon aadaa akkasii keessatti hin guddannee jechuudha. Isa kanaaf nuti kan ce'amannu akka bilisummaa Oromootti hiree uummanni Oromoo qabu qaba jennee amana. Lammiilee Oromiyaa keessa sabaaf sablammoonni jiran jechuudha. Kanaaf waan Oromoon hin barbaanne olaantummaa ofii ni agarsiisu ni barbaadu yoo ta'u isa kana dura dhaabbanna ni balaaleffanna. Oromiyaa irratti abbummaadhaan kan jiraatu Oromoodha. Namni kun jiraachuu danda'u mirga abbummaa kan qabu Oromoodha. Keessayyoo waan Finfinnee fa'aa kaasan. Finfinneen abbummaadhaan kan Oromooti. Finfinneen abbummaadhaan kan Oromooti jenne malee sabaaf sablammoonni biraa Finfinnee keessatti hawaasummaa siyaasaa diinagdee guddifachuu hin dandeenye jennee hin balaaleffanne, hin ariine, hin dhiibbanne. Osoo dhiibbanne ta'ee bara yeroo isaan rakkoo garaagaraa uummata keenya irratti geessan halkan tokko lamaan ariinee baasuu dandeenya jechuudha. Kanaa miti. Nuti amma gadi deebinee waan sabaa yaadaan jiru, waan lammiiti, waan biyyaati, waan Oromiyaati. Warri Oromiyaa keessa turu ni ta'a yoo ta'e akka Oromoon jiraatetti mirgi isaa kabajameef jiraachuu danda'a. Hin ta'u yoo ta'e Oromoon waan gochuu qabu ni godhaa jechuudha. Oromoon waan barbaadu ni beekaa jechuudha. Kana ittiin himna. Kanaaf kun yaaddoo nutti hin qabu. Tarii wanni isaanii ni sobu malee amma cinaa tokkoon murna amma aangoo poolitikaa dhuunfatee biyya bulchaa jiru kan akka waan hammeenya dalageetitti isa dhaadessaa ololli isaan oofan paartiileen Amaaraayizeeshin Amaarummaa leellisan kuni Oromiyaa keessatti saboota Amaaraa jiran qabannee filannoo kana ni milkoofna addatti Finfinnee ni qabanna waan jedhu. Filannoon eessa jiraata? Filannoon biyya nageenyi jiru, biyyi tasgabbii sabatiinsa qabu jiru keessatti jiraata. Filannoon bari biyya haadhaaf ilma, haadhaaf daa'ima walirratti ajjeesan, biyya nama dhukkubsatee mana yaalaa deemaa jiru, emergency, ambulaansii keessaa fuudhaniitiin albeedhaan haga xumuraatti irra dhaabbatanii ajjeesan keessa filannoon ta'u hin jiru jechuudha. Kana uummanni keenya hubachuu qaba. Ammallee taanaan wanni jiru qabsootu nu baasa. Qabsoo yoo jennu qabsoo roga hundaatti jira. Qabsoo dippiloomaasiitti jira. Qabsoo karaa nagaatti jira. Qabsoo fincila hiriira nagaa geggeessuudhaan uummanni deemutti jira jechuudha. Isa kanaaf uummanni keenya bakka jirutti dinna didaadhaan ka'e murna nama nyaata waraana biyyaatiif qabeenya biyyaa dhuunfatee dhiibbaa sadarkaa kanaa geggeessu kana didee afoo dhaabbachuu qaba. Eega kana jedhamoo itti sii dabala. Amma dhiyeenya kana maqaa filannoo jedhuun buufataalee filannoo bakka jiran hundatti uummanni didee kaardii filannoo fudhachuudhaan dhaqee galmaa'u yeroo didutti milishaa gargaarsifachuudhaan gandarra deemanii waraqaa fudhadhaa jedhanii yeroo humnaan guuchisaa jiranitu jira jechuudha.
Kanaaf galmeen humnaan galmaa'anii fi filannoon humnaan filatan waan hin jirreef uummanni keenya kana dinni didaadhaan didee dura dhaabbachuu qaba jennee amanna miti. Gaaruma hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo kan amma dhageessan kun dhimma Hayyudureen Adda Bilisummaa Oromoo ABO Obbo Daawud Ibsaa Ayyaanaadha. Mana jireenya isaanii keessatti ugguramuu fi eegdonni Hayyudureedhaa hidhamuu akkasumas eegdonni waajjira muummicha Adda Bilisummaa Oromoo ABO Finfinnee Guulalleedhaas hidhamuu kanattis dabalataan dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa irratti egeree fi adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti qabxiilee akka kaafnee marii bal'aan qondaala Adda Bilisummaa Oromoo ABO Obbo Waaqonoolee waliin tolfanne kanuma gammaatti san dhageessifne kana fakkaata. Obbo Waaqonoolees maqaa dhaggeeffattoota keenyaan irra deebinee galatoomfata. Muuziqaa ce'umsaa kana booda ammoo haala hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa konyaa Walloodhaa keessa jiran irratti marii Oromticha kaaba Oromiyaa godinaa Walloo tokko waliin qabaannetu isiniif dhiyaata. Ammas turtiin keessan hagamaa'ii kurfii keenyaatti nu faana haa ta'uun afeerraa keenya. Isin maanguddoo Oromoo Wallooti jechuun dhaga'ee lola hamaatu Oromoota Walloo irratti deemaa ture ammallee deemaa jira. Duruma gaafa Oromoo cabsuu eegalan ammoo Oromoo Walloo irraa lola eegalanii ammatti Oromoo Walloo gargaarsa Oromoo guutuu irraa barbaada. Ammallee akka guutuu Oromootti Oromoon qophii gochuu qaba. Mee jalqabaa maal keessa jirtu haaluma Oromoonni Walloo amma keessa jiran uummata Oromoof ibsaa. Uummanni Oromoo Walloo waan itti jiru wararaana akka duraa sanatti wararee kamadaa illee akka Finfinnee geessinee haakimii mana yaalaatiin hin dhaqanne karaattillee kana mana yaalaa deemuun bulaasii keessaa buufamee ajjeefamaa jira. Mananni irraa gubataa jira. Mootummaa Amaaraatu nu lolaa jira. Kun akkasitti dararamaati kan jirru gargaarsi iddoo iddootti kutee deema gahaanis hin jiru. Midhaan ofiisillee bitatuu danda'u konkolaataan akkamitti asiin dabarsine ittifamaa jira. Finfinnee asitti Amaarri ittisaa jira. Ammallee meeshaan isaanii kan ittiin lolamne meeshaa sinaayiparii fi dishkaa fi deemii lolamna. Nuti walakkaa kanatti nu gadi Affaari irrana isaantu jira. Oromummaa fi yookiin amantii keenyaati kan dhumaa jiru lafa kanarratti. Oromoon bal'aan akkuma beekamu nu bukkee dhaabbatuu hin barbaannaa. Saba keenyarraa bakka itti cinnu hin qabnu. Amaara kana jalaa baanee saba keenya irratti dabalamuu kan barbaannu hanga kanatti hinitti lolliif nurraa hin dhaabbatan jennu niis ammoo hin dhaabnan jennu ammallee ijoollee jajjabina qabdu laalanii magaalaa keessaa kan nama sadii kana ganda isaanii dhaqanii kan fuudhantu jira bulii kana lamman keessatti. Guyyoottanuma lamaan darban kana keessayyuu ammas dabalataan ijoollee Oromoo Walloo fuudhanii ukkaamsaa jiranii eenyu kana tolchu? Ka fuudhee deemee makalaakaa jedhaniituma fuudhanii garuu isa tokkollee bakka inni jiru bulii sadiitti dhageenye. Ka bakka inni jiru barame eenyu kammoo dhabame eenyu eessaa qabanillee ganda kamii qabani? Aanaa Artummaa Fursee keessa ganda cirratti jedhamtuu fuudhame Waxusumaan Abbagaar kan jedhamu. Hayyee. Kanatu qunnamaa jira yoo nu ofirraa dura dhaabbannee ofirraa kolannee biyyoolii kana ofirraa deebisne jeetta quuqama qaba makalaakaanis fedhiin isaadhaa utuu isaan nu mo'atanii fedha. Harka karaa naqatuun oggaa argate jeetta hanga nuti ilaalcha badaa nu laalu isaan Amaaraa kana. Kanaafuu jeetta ijoolleen wal jaarteetuma maqaa qeerrootiin waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo gargaarra jettee bosona keessa sootullee ilma jirra. Kanallee jeetta harma keessatti yoo haalan taaneen biyya kan gargaarsi jabaan hin jiru rasaasa dheengadda dukkaa oolee namni guutate hin jiru. Kanaafuu waan akkana kana qabna hin ayyannaan iyyatamu dabarsaa jennee kanaan wal gaafannee turree jecha warra waliin jiru. Egaa waan gargaarsaa kanatti itti deebinaa ammoo warri sun ammalleen lolaaf qophaa'aa jiru jedhu akkuma isin amma dubbataa turtan Oromoo Walloo lola 7 walitti fufee gaggeessee ofirraa qolatee rasaasallee obbaafatee jira. Osoo isin sanarraayyuu hin dandamanne lola kabiraadhaaf qophaa'aa jiru karaa 4 humna isin keessa qubachiisanii jedhu kun dhugaadhaa eessa qubachiisanii isa jedhu irratti yaada keessan nuu qooddu lola darbee miidhaa gamtu Oromoo Walloo mudateellee nuu himtaniitu dhumarratti attamitti Oromoon guutuu Oromiyaa kee jiruuf ka biyya ambaallee jiru isin gargaaru akka qabu immoo dhaammattanii. Magaalaa Harbuu jedhamtutti achitti wal kuufachiisee achitti wal guuree biyyooliin achirraa biyyatee dhukkee luluu yaalii godhaafnetta
Yeroon immoo lafa ofirraa eennee lafa ofirraa hin jenne maal danjabeeti makalaakaan ammoo nama karaarratti arge fuudhee hidhaa deemaan beekta. Hayyee. Ammas karaa Maadate jedhamu irratti gara birgeet tokko achii fi haxaayyuutti walitti qabeeti. Akkasitti dagachiisee oduun tun dagannee jirru nurra bobbaasee nuufisuu waan barbaadantu jira. Nuti rasaasa qaqabnu ofirraa hurgufnee akkam bitanne deemneetillee jallaa hunda hidhee jira nurraa karaa deemnee fuunuun illee hin qabnu. Diina lamman yedduu jirra marfamneeti wanni jedhu jirra garuu yoonti gargaarsa maallaqa arganne qawwee isaan ittiin nu lolan sinaayipar kanas maallaquma addisa. Nuti lolaaf nama waamnu wanni waamnuuf gargaarsa nu bukkee haa dhaabbatanii malee lolaaf. Kumaandos fidee haa dhufu liyyoonnis fidee haa dhufuuti. Likkittis akka gashinis argee jira hin agarsiifnallee. Dhugaa loluma darbe kana keessatti amma humna guddaadha akka isaan siditti bobbaasanii gara konkolaataa 50 fa'aa gara baatee akka galchan san keessaati humni sun gara 2,000 akka ta'u 2,000 san keessaati yoo xiqqaate Oromoo Walloo 1,000 achumatti xaa'oo godhee akka hambisalleen kana dura namoonni hin dubbise yaayyuu natti himanii. Egaa amma waan isin barbaachisu yoo dubbattani Oromoon attamis hin bira dhaabatuu qabdii attamis hin dandamachiisuu qabdii isa jedhu kanarratti mee yaada keessan osoo bal'iftanii hawaasa Oromoo bal'aaf qooddanii dhumarratti ammoo maqaa jaarsummaan illeen shirri deemaa jiru jira Oromoo Walloo hiikkachiisuuf ka jedhus jira dubbiin sun dhugaadhaa yoo dhugaa taatee Oromoon isa kanatti attamitti dammaquu qabaa. Kana dura jaarsummaadhaan Oromoon waan guddoo miidhamte jaarsummaa shiraatu Oromoof Oromiyaa cabsee agammaatti kolonii jala bubbulchee sanarrattis yaada keessan nuu qooddu jalqabarratti Oromoon attamitti sin gargaaruu qabaa isa jedhu irratti yaada keessan nuu qoodaati achi immoo kan ofitti nu dabartu. Nuti akka qeerroo bosona keessa socho'u jirra malee akka jaarsummaatti kana keessa jiru akka qeerrootti warra bosonatti gadi ari'amee bosona keessa dhufee ijoollee gargaaruu jiru kana. Akka jaarsummaattis warri ijaarame jira bara darbe qooda akkasumaan faca'ee badetu jira. Akkasan akka faca'ee hin banne akka galma nuu gahu wanni sabni keenya gumaaches akka galma gahee isinis itti gammannee isaanis itti gammadanan barbaada. Saba keenya wanni jedhuun afoon ogaa tuqame lafee baqaqaa isa jedhan san afoon keenya hin waammannaa nutti haa dirmatu. Kanaafuu immoo ijoollee kan warra rasaasa fite. Nu gargaaruu eegalte nuhillee miidiyaan dhageessisaa miidiyaa irratti bu'aa sagalee keenya dhageenye hamilee godhatti ijoolleen wal jaarretuni hamilee keenya akka nu jabeessu miidiyaan gareen ijaarranne kana itti kenniifi nuuf haa dubbatuu naan jedhani jecha. Hayyee amma ijoollee kana dura isin gargaartetu jira Oromoota Walloo rasaasa fixan cinaa ka dhaabbattetu jira isaaniin illee galateeffatuu barbaaddu jechuu wal jabeessuuf ola mileessuufi ammalleen akka gargaarsi isaanii isin bira ga'e beeksisuuf. Kanaan sunitti dhaammadhaa ijoolleen sunillee akka hamilee godhattee hamilee hortu ammallee immoo gargaarsi isaanii akka duduuba itti kufu qabsoon sulaa galman geenye waan nurraa nu yaada tafaniitiin qabanii isaanillee akka nu bukkee dhaabbatan ammallee urjii bilisummaa jennee jaarrannee jirraa jedhee jeetta ijoolleen garee ijoolleen tuni hanga kunoo 18,000 dhiyeengada daftee nu gargaartee nama mudhiin qullaa ta'e itti goonee. Hayyee. Ammallee immoo akka hannaaf wanni kun isin harkaan geenye miidiyaa waan nu dhageessiftan ijoolleen irraa uffisate sunillee miidhagsitee jajjabaattee qarshii nu sassaabsii miidiyaa gura nu buusallee niin jedhanii nutti dhaammanii nuhillee immoo isin bukkee dhaabbattanii hawaasa keenyaan wal nu barsiisuu warra fageenya jiru wal nu dhageessisuu keessan galatooma. Hayyee. Wanni danda'amu kadhaanii mihi bilisummaan kan dhufu kadhanneetii miti. Dirqitti akkuma isaan nu bushuu barbaadan kana dirqitti funyaan qabnee harkaa fuunaan jedhan kanan jedhu. Kan maayisa irratti san dhageessifne haala amtuu yeroo ammaatti hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo mudataa jiran hawaasni Oromoo guutuu Oromiyaaf kan biyya ambaa jirulleen hawaasa Oromoo Walloof akka dirmatu kanneen aga ammaatti dirmatan ammoo hawaasa Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo biraa galata isaan qaban kan Oromticha Walloo irraa odeeffannee isan dhageessifnee fi ajjeechaan ammoo akkuma kanaan duraadhaa hawaasa Oromoo Walloo irratti itti fufee jiraatu akkasumas butanii ukkaamsuu achi buutee dhabamsiisuun loltoota poolisootaa fi milishoota mootummaa koloneeffataa Impaayera Itoophiyaa yeroo ammaatti koloneel Abiyyiin durfamanii fi qaamota hidhatan milishoota naannoo Amaaraa fi Liyyuu Haayilii naannoo Amaaraan Oromoota Walloo irratti gaggeeffamaa tures
akkuma jirutti itti fufee jiraatuuf qabxiilee akkaakaa irratti yaada Oromtichi walloodhaan nuuf kenne san dhageessifneedha. Akka waliigalaatti ammoo sagantaa keenya addaa guyyaa har'aatiin marii bal'aa qondaala adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Waaqoo Noolee waliin tolfannee isin biraan geenyeef haala Oromoonni walloo keessa jiran irrattis waan odeeffanne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Isan dhaggeeffattoonni keenya turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa kan har'aan maratti obbaafneerra. Hanga sagantaa keenya yeroo ittaanu walitti deebinutti humaan nama borii nu tolchinna.